E'atu waaqi ardaa, waaqi abbaa, kamee bokkoo, dibbee dhugoo, kagarba annoo, waaqi guje gurraachaati nu dhagaye. Dhageettu nu awwaan, ta oli nu hanqaar, ta gadi nu hanqaar, ta dalla lamaanii achumaan nu hanqaar, barri nagaya. Mee waa'ee aadaa Oromoo sirni eebaarraa maal beektu? Sirni eebaa Oromoo hiikaan isiin qabduu fi faayida qabeessummaan isii sagantaa tanarraa hordoftoonni keenya waa baratan abdiidha qabna. E'atu waaqi ardaa, waaqi abbaa, kamee bokkoo, dibbee dhugoo, kagarba annoo, waaqi guje gurraachaati nu dhagaye. Dhageettu nu awwaan, ta oli nu hanqaar, ta gadi nu hanqaar, ta dalla lamaanii achumaan nu hanqaar, barri nagaya, bariin nagaya, jaarsi nagaya, jaartiin nagaya, ilmi nagaya, jalti nagaya, fuudhu nagaya, heerumtu nagaya, ubbaan nagaya, chumtu nagaya, Oromoo hundi nagaya. Aadaa waaqa nu nageessan, waaqa nu nageessa. Isin ilmaan teenna aadaa teessan mudhina jettanii isinillee muddadha, guguddadha, ilaa gurra isini banne banadha, ollata. Eebii gosa sirna aadaa Oromoo keessaa isa tokko ta'ee afaan gochaa fi jechaan kan dhalootatti yookaan ammoo labbataa gara labbataatti daddarbaa harregee jira. Uummanni Oromoo lafa jiru maratti waan godhu hunda dura takka jee kan eegalu eebaani. Sirni eebaa irra baay'ee kan itti hojiirra oolu iddoolee fi sirna ayyaanota Oromoo kanneen akka Irreechaa, Taaboree, Ateetee, ulfina keenya kan akka Bokkuu, Kallacha Ciiccoo, Callee Fachoo, Buna Qalaa, Killaati fi Kismidaal Wadaajaati. Akkaatuma kanaan bifaa fi qabiyyeen itti dhiyaatus waladda. Sirna Oromoon qabdu keessaa sirni eebaa isa tokko kan waan gaggaarii siin fadhu kan waan hamtuu siin didu namu jiruu fi jireenya isaa guyya guyyaan taasisu keessatti kan inni bu'aa ba'ii jireenya taasisudha. Bu'aa ba'ii jireenya taasisu keessatti waan takka argachuufis dhabuunis jaalachuu fi jibbuun jirtutti eebaa fi abaarsinis kan jirudha. Qabeenya aadaa waliin jiraachaa arragee keessaa eebaa fi abaarsinis kan yeroo hunda mul'atudha. Tolli ilmi namaa godhu yeroo hedduu kan eebaan dabaalamu yoo ta'u gochi badiitis faallaa kanaati. Manni Oromoo akka aadaa isaatti hedduu eebisuu malee hedduu abaaruu hin jaalatu. Yoo dubbiin jabaatte malee kanaafuu eebaa fi abaarsi yeroo akkam namoota akkamiin bakka akkamitti akka taasifamu mee haalaallu. Bifaa fi qabiyyee isaatii waliin kan qabanne yeroo ta'u isinis gumaacha keessan nu hordofuudha. Kunis uummanni Oromoo haala garagaraa keessatti namoota garagaraa kan eebisuu hoggaa ta'u fakkeenyaaf daa'ima dhalatee yeroo baratte barnoota xumurtee yeroo eebbifamtu yeroo duula deemu yeroo fuudha gahee fuudhu yeroo baallii dabarsu kan biraa abaarsaa fi eebba hoggaa ta'u akkuma eebitii jirtutti abaarsinis jira waan ta'eef abaluu abaarama abaluu ammoo eebbifama abaluu ammoo eebbifama hanga abaarsa kana tuffattutti mana waliin hin dhabu. Abaarsi gosaan yookiin ammoo dhuunfaadhaanis ta'uu ni danda'a. Qaama aadaa keenya keessaa abaarsinis isa tokko. Uummata Oromoo biratti namni tola didee abaaramaadha. Eebba didduu abaarsan didduu jedhama. Akkuma eebbi kun haphee ta'e isatti yookaan isitti haa qabatus ni jaama. Haala kanaan hoggaa abaaran akkana jechuudhaan abaaran deemtee galman gahin iddoo malatti cabe ulfa sheexaanaa ta'e jiruuf jireenya dhabee mimmaan Oromoota galaanatee si haa nyaatu. Gadaameessifee haa madaa'u. Raammoof titiisa haa baaqu. Qara laalee hafi jiruuf jireenya hin argin. Hiddiqee nama ta'e dachee irratti hin margin. Deemtee bakka hin gahin ulfooytee nagayaan hin dayin. Dhaltee hin dhungatin. Dhaltee hin guddifatin. Daartee hin uffatin. Gammachuu waliin harkin. Hojjettee siif hin dabarin. Bahii gala dhabi. Qaamaaf qalbii cabi. Qe'eente naga hin ta'in gaddi mana keetii hin ba'in. Dhugaan kee haa awwaalamu. Dhibeen kee haa wallaalamu. Jireenyi sitti haa dukkanaa'u. Dhiitee siif hin bariin jechuudhaan kan abaaramu. Abaarsi kan dalagu yoo nama abaartu sanirraa haqa qabaatte qofa akka ta'es ni amanu. Kanaafuu namni akka waliin abaarree yeroo hedduu ni gorfama. Namni wal abaaree mana waliin hin dhaqu iddoo takka irratti dhiyaatee waliinis hin nyaatu. Yaa'ii tokko tokko irratti hin hirmaatu. Namni tokko waan miidhamtetti abbaa isaa hin beeku yoo ta'e yaa waaq jedheera taanaan yaa waaqayyo ani abbaa na miidheedha jeetii dubbata. E'atu waaqi ardaa, waaqi abbaa, kamee bokkoo, dibbee dhugoo, kagarba annoo, waaqi guje gurraachaati nu dhagaye. Dhageettu nu awwaan,
تأولي أولي نوهنكار تغدي غدي نوهنكار تدلل لماني أچومان نوهنكار باري نگيا بارين نگيا جارسي نگيا جارتين نگيا علمي نگيا جلت نگيا فود نگيا هيرمت نگيا وبان نگيا چمت نگيا رمو هندي نگيا واغن نگيس واغن نگيس اسن المانتين عادت سن مدنا جتني اسن اللي مددا وغددا الى غرا اسن بني بندا اولتا gara eebaatti hoggaa dabarru eeba abbaa gadaa hoggaa laallu waraana gacheelchi dodoloo iyyaasii iyyaayee qajeelchi xiqqaa nuu guddisi guddaa nuu bulchi waaqa dhagay dhiibi dhagay dhiwayyuun dhagayii waaqa roobsi bokkuu qajeelchi oromoo biifaa nu taasisi biiftuu ganamaa nu godhi abaartuu balleeysi eebbiftuu deeysi gadaabiin nu bulchi gadaa nu olsi gadaa nu loosi quufaan nu bulchi quufaan nu turfisi qotataan haa quufu horataan haa horu maseenni haa deeysu deeysuun haa hoosiftu ilmi kan abbaa uume haa taatu fakkeenyaaf irra caalaa gandoonni naannoo Harargee jiran kan hundeeffaman gaara fuuguu gaara gugguu yookiin gaara fuuguu irraa ka'ee hanga jijjiga ribee jiinu kana jala jechi fuuguu sirna gadaa ittuu humbannaa fi afran qalloo keessatti qubsuma ittiin bulmaata ta'uu baatus yookaan sirna raabaa doorii yookaan sirna caffee odaa bultuun keessatti qubsumti gosa onaan jaaramte garuu sirna adda addaa keessatti yookiin daddacha keessatti sirna dhibbaatu keessatti oromoonni naannoo Harargee maqaa qubsuma isaanii yookaan qubsuma fuuguu jettu mirkaneeffachaa turan akkuma oromoonni biraa eeba keessatti lafa qubsuma isaanii mirkaneeffatanitti kan oromoota Harargeettis wal fakkaataale fakkeenyaaf booronni yeroo eeba keessatti lafa qubsuma isaanii mirkaneeffatu akkana ja'an liban dirreen nagaya golbi diidaa nagaya tuulaa sallaan nagaya baddaa sadeen nagaya jedhu oromoon tuulamaatis akkasumatti qubsuma isaanii waamuudhaan fakkeenyaaf 8 tulluu nagaya malkaan ja'an nagaya tulluun cuqqaalaa nagaya tulluun cuqqaalaa nagaya jan harrayyuunis hora samii sadii lafti dagaaga hawaas olii lafti gaara baasoo gadi nawaamti ja'a eeba keessattis oromoon Harargeetis daddacha haa ta'u yeroo dura eebe eegaluu akkana jechuudhaan maqaa fuuguu dha'uudhaan qubsuma isaa mirkaneeffate lakkeen nagaya fuuguu roobaa nagaya bululloo bultum nagaya fuuguu nagaya kana qofaa miti oromoon Harargee sirna adda addaa keessatti yookaan moggaasa adda addaatiif maqaa fuuguu dhimma itti bahaa turan fakkeenyaaf daddacha fuuguu abbaa fuuguu fi kan kana fakkaatu akka fakkeenyaatti dhiyeessuun ni dandeema kan biraa qondaaltota maqaa fuuguu jedhan of moggaasan warra akka fuuguu daadhii maqaa dha'uu dandeenya akkasumattis warra akka fuuguu wadaay fuuguu jirsoo yaadachuun barbaachisaadha gabaabumatti maqaan fuuguu maqaa amma dhufe osoo hin ta'in jaarraa 19ffaa keessa maarshaal diizaalfik kitaaba isaa gubbatti bara 18 maqaaleetaa yookiin gaara gugguu yookiin gaara fuuguu jechuudhaan maqaa tuqee jira isaanis warri fuuguu akkana jechuudhaan qubsuma isaanii mirkaneeffatan raabni nagaya dooriin nagaya jiraan gosiyyoo nagaya warri diidaa ninni bahe warri diidaa bokkee bahe warri diidaa anniyyaa bahe citaan gurmuu lafa loon tuntiisaa qajeele funyoon dheedaa qajeelaa funyoon kormaa qajeelaa haroo qaalluu qajeelaa haroo raabaa qajeelaa haroo carcartuu qajeelaa ilma abbaa qajeelaa niitii jaarsaa qajeelaa fuuguu roobaa nagaya leekaa nagaya fororoo rooba bobbaasi loo wal jala yaasi hora nagayaan gali godaantuu karaa guuti qubattuu ona guuti ona tarree qubadhu foodduu tahii mul'adhu